Kaleessa sheekas ta'ee qeesis ta'ee nama hedduu nama guddaa hedduutu anaaf isatti illee rifate. Jecha isaa sanitti illee rifate. Yooma dubartiin rabbiin biraa waa qabaatte guyyaa takkaaf rabbii kanaaf soomee salaatee rabbii kana biraa waa qabaadhe. Anammallee waan takka hin jedhuun. Dubartiin rabbiin biraa yoo waa qabaatte rabbii sanitti ol dhiisee jiraan ta'isaa. Rabbii sanitti waan takka hin jedhuun an nama iizii tokko nama salphaa tokko nama bakka hin jiraami waallee wannoo hin jenne garaa keessatti gad liqimsee hadhaa hunda gad liqimsee rabbitti ol dhiisee jira. Bakka rabbiin biratti yoo dubartiin rabbiin biraa waa qabatte an durriyyeellee haa ta'u kashalabbee akka inni jedhe san hundallee haa ta'u Rabbiin biraa yoo dubartiin waa qabaate rabbiin biratti ol dhiisee jira. Waa'ee isaa namni tokko akkana dubbatu hin fedhu. Dubbachuu illee hin fedhu. Fixadhee jira. Doktora dubbadhu. Fixadhee jira dhiifama. Waa'ee isaa namni tokko akkana dubbatu hin barbaadu. Namni tokko. Ka kana booda fakkaattonni akka isaallee itti fuufuu dandeettan. Ani isiniif obsee jira. Sheekaafillee obsee jira, qeesiidhaallee obsee jira, diqqaallee obsee jira, guddaallee obsee jira. Waan kana booda dalaguu barbaaddaniifis, ka dalagdaniifis rabbiif isin walitti dhiisee jira. Gaafa kaayiroo tana dhufellee sheekiin narraa nafne, qeesiin narraa nafne dhaabbattanii narraa lallabaa turtan. Aamiin jedhee fudhadhe. Haa ta'u ishii jedhe. Ammallee nan danda'a. Ammallee nan danda'a. Kana hunda kana godhu garuu warruma laa ilaaha illallaa tana keessa waliin jiru. Akka waan an masgiida gubee, akka waan an quraana gubee, warruma laa ilaaha illallaa tana keessa waliin jiru. An amantii tana keessa illee nan baaftan, yoo ka qara uffadhee deemuullee qullaa nan ooftan, yoo ka qara qullaa deemuullee nan uffachiiftan. An dhagaadha. An dhagaadha. Tana qofan isinii himaa. Tana qofa asirraa hin jijjiiramu, hin dabalu, hin qannasu. Hadhallee borullee an dhagaadha. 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 Maqaa abbaa kiyyaa, maqaa ardaa kiyyaa, maqaa zarmaa zarii tiyyaa jechuudha. Maybe ana asirra na laaltanii waan xiqqoo waan easy wayii isinitti fakkaadha malee fuuldurri kiyyaaf durri kiyyas baay'ee fagoodha. Baay'ee baay'ee tokko fagoodha. Hagattii tanatti na assabuu dandeettan, hagattii sanatti na xiqqeessuu dandeettan. Waan dhufte hunda rabbiin irraa dhufte alhamdulillah jedhee nama fudhatu. Nama fudhatu. Waan lubbuu namaatu yoo taate alhamdulillah nama fudhatu. Itti fuufuu dandeettan ammallee. Fakkaattonni akka isaallee. Gin rabbitti isin dhiisee jira. Yoo rabbiin isin natti dhiise rakkoo hin qabu. Yoo rabbiin isin natti dhiise. Yoo rabbi isin natti dhiise rakkoo hin qabu. An rabbitti isin dhiiseera. An laaftuu dhallee. Humnallee hin qabu. Waan takka hin qabu. Waa hundinuu yoo an rabbii gadi jira malee rabbii ol hin jiru. Isin warra rabbii ol jirtan sanitti isin dhiisee jira. Fixadhee. Waan biraa waan takka jechuun fedhu. Waan takka. Waan biraa waan takka. Badaan afaan kiyyaa akka ba'u hin barbaadu. Takka. Never. Ka dura afaan kiyyaa ba'e gaabbii keessan jira. Never waan takka. Jaarsummaallee hin fedhu ani. Homaa nan goone. Jidduu isaa xiyyaaf ta'e isaan rabbi jira rabbiin sun haa dubbatu. Akkasii. Fixadhee jira. Yoo haa argatu jedhee haa argatu. Namni kun yoo inni waan keessa isaa jiru isaaf rabbitu walitti beeka. Waan keessa isaa jiru isaaf rabbitu walitti beeka. Nama kanaa namni hin beeku. Nama yeroo baay'ee haasa'u, nama yeroo baay'ee booyu, nama yeroo baay'ee kolfu namni hin beeku. Namni kun Itoophiyaa jira. Abbaa ilmooti. Gargaarsa gaafa jedhe namni hunduu itti qoosaa ture. Haadaan ufi fiigaa waa hedduuf godha. Mee haa argatu jedheetiin yoo garaa cabee fi garaa laafee fi wajji taphadhe. Ufi qabee jiraadhe rabbii sanitti isa dhiisa. Haa argatu jedhee yoo isaan waliin taphadhe. Bakka. Isinis warri dubartootaatis kan AB kiyya jala deemtan. AB tiyya jala osoo deemtan rabbiin AB teessaniin isin haa salphisu. Waan biraan jedhan osoo isin AB tiyya barbaaddan osoo isin koomentii viidiyoo warra Dullatti tana maaliyyoo tana gabbaasi gabbaasi rabbi sii haa salphisu gabbaasi gabbaasi gabbaasi. Eebii tiyya tana jala osoo deemtan rabbiin eebii teessan ala isin haa baasu. Waan biraa waan takka isin hin jedhu. Akkasii akkasii isin hin jedhu. Uduu isin eebii kiyya jala deemtan. Uduu isin salphina kan koo barbaaddan. Usuu isin diqqeenna koo barbaaddan. Uduu isin kufaatii kan koo barbaaddan. An akka salphatti waggaa 8 tiktookii kan irra hin teenne. Uduu isin kufaatii kiyya barbaaddan. Uduu isin salphina kiyya barbaaddan. Usuu isin hammeenya kiyya barbaaddan. Usuu isin anaa zinaa godhu viidiyoo kiyya barbaaddan. Usuu anaa rakkadhee beelahee jedhee isin if nafa kufu osoo isin barbaaddan as ga'e. Ka kana alillee rabbiin naa waliin jira. Ka kana boodallee rabbiin naa waliin jira. Never inni natti hin dhiisu. Inni isin natti hin dhiisu. Ka lubbuu namaa harkaa qabu sun, ka hiree namaa harkaa qabu sun. Isinii galee bar ilma namaa kana irra hedduu isaa uffatatu shaffanee deema malee osoo akka nu goonuuf akka nu taanuuf rabbi kan nu saaxiluuti bar namni assalaamu alaikum wal jedhee waliin jedhu ol ija keessa wallaalee assalaamu alaikum waliin jedhu hin jiru bar osoo akka nu wal goonuuti osoo nu akka nu dalannuuti akka nu waa balleessinuuti rabbi akkasin nu saaxile namni ol jedhee ija keessa wallaalee assalaamu alaikum waliin jedhu hin jiru hunduyyuu akkana lafa laala walirraa jechuu wal qaanfata. Galuu rabbi nu sattareetiin nuun deemu jira. Isinii galee kanaafuu isin jechuudha rabbumatti isin dhiisaa ni bara. Hagattii tan guyyaa takka jecha keessaniif mataan kee na laalatee hin beeku. Guyyaa takka jecha keessaniif akkana mataa qaqqabadhee hin beeku. Akkuma akkana ol jedhee deemetti hin jira. Akkuma akkana ol jedhee deemetti hin jira. Waan takka. Macarrashaa abbaan kiyya abbaan ilmoo tiyyaa. Yookaan abbaan kiyya kana dhalche abbaa kiyya kana dhalche wanni caalu jira abbaan kiyya kana dhalche osoo waan han jedhe an irra hin kaadhu ilma namaati waan ta'eef ilma namaati maaf naan jedhe jedhee neefar irra hin kaadhu akkasumatti beeka. Amma sa'a kanatti wanni na qaanfachiisu jiraate warroota jechuudha. Maaliif wajji taphatta? Maaf wajji taphatta jettan? Jarana geemiidha wanni kun. Namni kamuu walitti ergatee waliin taphachuun walitti ergatee wajjin qosuun homa jiru. Anaafis irraa baasan baafne ilma namaati. Nama jedhee wajji taphadhe. Isin galaa miti. Malee baay'een gadde wallaahi. Baay'ee baay'ee tokkoon gadde. Baay'ee tokkoon gadde. Ni gaafa ijoolleen gabbaateetiin argitanii nama meeqan irratti wanna jedhaa turan sanu an ka jiru cinqatii biraa keessa jira istireesii biraa keessa jira isaan ammoo istireesii biraa irratti ajandaa na godhatan sanu homaa natti hin fakkaanne. Waallee waa takka natti hin fakkaanne maaliif ijoolleedha rakkoon qabu jedheetuma hin jallise. Ka isaa kun ammoo baay'ee na gaddisiisa. Baay'een gadda. Salaam. Taap taap koppilinkii godha. An sagantaa biraa qabaa sijjammir sagantaa biraatiif mana banee. Kan deebi'ee mana baneef sagantaa biraati malee waa'ee isaa haasa'uufii miti. Asliin natti erganii jennaan jalaa qabee. Isaa wajji haasa'uufii miti sagantaa biraatiif mana banee hanka mana banee jedheef. Abu Khalid galatoomaa ishii ulfaadhaa. Osoo akki dubbattu jiru osoo akki dubbattuuf wanni dubbattu jiru yoo akkana laaltee waa hunda of keessa cabsitee jal'iftu jechuudha. Bareeda bar boruuf waa boruuf ol kaachuun bareeda. Boruuf boruuf waa ol dabarfachuun bareeda. Gaariimaa boruuf waa ol kaachuun. It's okay. Maqaa sheekaa kun sheekallee bakka hin bu'u maal taatan rabbi jedhaati. Kun sheekallee bakka hin bu'u gandallee bakka hin bu'u. Anis yoo waa balleesse sheekallee bakka hin bu'u gandallee bakka hin bu'u. Lubbuma ofii bakka bu'a namni waa balleessu fuutanii gandatti hin galchina. Anallee gandatti hin galchina isallee gandatti hin galchina. Gandallee sheekallee bakka hin bu'u. Isallee gandatti hin galchina anallee gandatti hin galchina. Lubbuma teenna bakka bu'u nan lachuu iyyuu. Anis badii balleesseef lubbuma xiyya bakka bu'u innis illee badii balleesseef lubbuma ofii bakka bu'u. Malee gandi maal quba nu qaba rabbi jedha. Mee namni amma naa dawwalte sun onnee takka ol darbii. Sagantaa biraarra jirra guys sagantaa biraarra jirra. Guyyaan guyyaa nikaa kootiiti. Nama wal isin barsiisa ishee akkasiif tap tap copy link godhaa. Nama wal isin barsiisuu deema. Eegaa isin akkanaan akkana bareedee dhufe jettanii sila. Eenyu wajjini? Warri dhiiraa hundi maaf ija baaftan sila? Guxii bar. Na ajaa'ibdan wallaahi. Ofii namni uggeena kaadhimachuu fedhu hin jiru. Hunduu na sodaata. Ofii ammoo gizee ani heerumaa jira guyyaan guyyaan hiikaa kiyyaa ta'e kun eenyu waliin jedha kun ija babaasa. Leesh ija babaaftan. Ee akkas maashaallah jedhaa malee hin dee. Ababaa ol darbi mee nama san. Ababaa ol darbi. Yes. Keepi abbaa takka takka naa kennaa. Asumaan sadaqaallee. Bareedduu Oromoo hunda keessa. Maal ta'e silaa? Ababaa ol darbi mee. Nama lakkoofsa barreessaa jedhan hundatu lakkoofsa barreessaa maal godhaan? Abu Khalid Mangistii maal naa kennite sila waan ati naa kennite hin argine. Galatoomii ulfaadhu qaali kiyya. Maal ta'e sila? Thank you galatooma sabboona thank you. Faamilii hagasiifuu jechuudha. Warri koomentii dhiisi dhiisa. Warra koomentiidha. Guys, warri asliin si waamaa jira naan jettan, ani hin fedhuu, fuula namicha sanii hin barbaadu, hin barbaadu jedhan bakka. Ani hin jiraa miti, waan dubbachuu hedu, haasa'uu hedu, silaa osoo akka isaa sanitti arrabsee baafadhe, osoo akka isaa sanitti jedhee arrabsee baafadheeti keessi kiyya na fayyaa. Taa'ee qajeelee naasa'e. Amma waan wasaka keessa kiyya qaqqabadhee jiruuf hin danda'u, dubbachuu hin danda'u. Asliin si waama naan hin jedhina bakka. Hin fedhuu, hin fedhu bakka dhaquun, fuula namicha sanii arguu hin fedhu. Inni wasaka baafatee fixatee jira. An ammoo wasakni keessa kiyya jira. Sinii galaa miti, keessa kiyya jira wasakni. Bar osoo baafadhee homaa rakkoo hin qabu, bar na keessa jira wasakni jechuudha. Gatii wasak. An nama rabbi dhiise maal godhuu waliin haasaa deebiin namaa waliin. Waan rabbi dhiifte irra deebitee haasoftaa, waan rabbitti dhiise deebiin haasawaan. Ati ammoo ka jala kana teettu ababaa ol darbi kaamana namni nama wasaappiidhaan waliin haasofne. Kophaa jira simbaan dhaqu hin fedhu, an dhaqu. Na dhiisaa baallaa, na dhiisaa, fedhu an, na dhiisaa. An rabbi dhiisee jira, na dhiisaa. Salphinna hin taane haa gonfatu.